Bar gaafii inni namichi sun dhiyeesseef akkatti Jaawar deebise. Oromoon tun nasiibuma qabdii hayyoota keessaa finnees hoggii jaan qara akkanaa kana rabbi as baasaa jechuudha. So saniifuu hoggii gaafii wal gaafattan gaafii diinni nama gaafatu faa hin gaafatin hin gaaf mirga qabdan garuu Jaawar deebisaaf qophiidha. An gartee akkuma ilma keessanittiin isinitti hime malee waan feetan yoo gaafattan nama gartee gaafii sodaatuu miti. Hooggantoota Oromoo keessaa namni gaafii hin sodaanne Jaawar Maamma qofa. Jaawar mee miidiyuma abbaa fedhe irratti Abiyyimmaa addunyaa bulcha maarree bulcha jetteeti gartee faarsee bulummaan numaa ijaaree bara faarsee bulaa tana si galee. Gara maanuu dhiifama isin gaafanna waan akkanaa isin ijaaruu keenya. Si galee wannummaan nuti walii qaqqabnee biyya alaa tanaa fi keessatti ijaarre gartee immoo waccutun si galee. Mee Abiyyi miidii Jaawaruma hojii taa'ee interview haa godhanii mee abbummaan fedhe. Hin godhanii jechuudha. Gaafii hin danda'an. Deebisaa hin danda'an ni boo'an. Si galee. Yoo ati gaafii hin taane gaafatte milishaa eessa kutte dalagaan ta'e maali jedhanii milishaa kana. Si galee. So saniifuu Jaawar Maamman nama gaafii sodaatu miti. Ani gartee akkuma ilma keessanittiin isin gorse malee waan feetan gaafachuu dandeessan nama gaafii sodaatu miti. Osoo gaafii sodaachuu baate live irra kaa'ee si galee. Live irra kaa'ee taa'ee haasa'uu jechuudha si galee. Saniifuu nama gaafii sodaatu miti garuu isin akka ilma keessanitti ilma keessan gartee waa hunda keessaa gadi hin diddiisina. Waa hunda keessaa gadi hin diddiisina wanni isin dhaamu tanumaa jechuudha. Inni nu nama diddiguu miti keessaa gadi hin diddiisina si galee. Eegaan hangana jee booda Minisoota ittiin deeba. Minisoota mee share godhaa Minisoota hangaa namni dilli as keessa jirtan kun share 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 godhaa uummata Minisootaatiin gaa Minisoota. Arra maqaa keenya falmachuu qabna. Arra ilmaan nu dhufee jechuudha. Jaawar nuti ilma keenyaa nu guddifatee addunyaadhaaf gumaachee jechuudha. Minisootaan wanni ittiin dhaadattu tana. Gaafaa dheengadde inni Naayiroobitti eebbisa jiru waan hin barreesse ilaala. Osoo Minisootaan si guddiftee addunyaa si badhaafte addunyaa si kennite jirtuuti akkamitti Naayiroobiin nurraa eebbifte jeetiin mormuu ture jechuudha. Si galee Rabbiin Jarmaniif qoodee Jarman kun beeyta Awurooppaan kun ajaa'iba qabdi beeyta Awurooppaan tun ajaa'iba qabdi maaliif Jaawar gaafa biyya galuu deemus Awurooppaarraa nu lallabe Minisootaan ittiin dhiiftu beeyta Minisootaan ittiin dhiiftu waan ta'eef achi nu lallabee gartee ichi rasaasa guuttatee asin nu dhufe gaa waraana guuttatee dhufe nama rasaasaan guuttatee dhufe sodaa dura dhaabbachuu dadhabnee boohaan geggeessinee jechuudha. Mootummaan PP haa galatoomtu nu deebiftee ilmi keenya deebi'ee eega ilmi kee deebi'e ilmi kee ka deebi'e akkatti si simattu eenagaa akkatti simattu eenagaarra. Dachaa waan amma dura Awurooppaa fi kana hunda keessa deemaa ture dachaadhaan garsiisuu qabda Minisootaarra. Si galee. Tokkoffaa ilma keessi gale, lammaffaa hayyuu keessi dhufe, sadaffaa hayyuu Itoophiyaa guutuu dhufe, afuraffaa ka Afrikaa dhufe, ka addunyaa si gale. Nama addunyaa tanarra deemee waa xiinxaluu ture, nama beektota addunyaan tun qabdurraa waa barachuu ture, ilma gartee waa hunda wali qabatee si dhufe waan ta'eef Minisootaa akka itti simattu, maqaa kee akkatti falmattu arras ilaallaa jechuudha. So saniifuu warri horee akka beekamu gaalaal isin yeroo hunda rakkoon Oromoo tun beekta makroonuma qofan dhiyeessinaa laal makroonuma qofa makroonii paastaa si galee ni jiraami ruuza haza wal injeeraa haza wal xilwa si galee kulli shay'in qudratul salaati yaa baraaramni si galee mallattoon gartee hudduu gurguddoo tun gartee eeybarraayi jechuudha afaan Oromooti. Gartee nama hoggii nama dura deemee gartee sheekka abbutaa faa dura deemanii hoggii waa sosossoosu dubra waa sosossoosu kana ka onnee nu kaasee akka gartee hin